qabna maal qabna humna qabna qabeenya qabna dandeeyti qabna ja'u saniin osoo hin tahin hal turzaquuna kan razaqamtanuuhu isaan sanii miti eenyu yaa rasuulallah eenyu razaqamtan kan rizqii argattan isaan sanii miti gana dubbachuu deema eenyu dhiiroo namni nuti razaqamnuun yoo warra gurguddaa nama dura jiru saniin namni razaqam watunsaruuna gargaarsa rabbiirraa argattan eenyuni illaa bidu'afaa'ikum warra silaa arkaa ijaatti ija nama guutu kan namni isaan kanaatu kana je'ee mul'ata qaban san isaan saniin osoo hin tahin nusraan rabbii gargaarsi rabbiitii fi rizqiin rabbii kan rabbiinis rizqii isaa samiis isiniif dachii fi samiidhaa illee isinii baasu sababa eenyuutiini sababa illaa bidu'afaa'ikum bidu'afaa'ikum dadhaboo isin keessa jiruni dadhaboo namootan qaama irruu namootan yoonii fi arkaa ija namaatti yoo agarte ija naman guunne kan miskiinummaan itti jirtu wanni adda addaa balaan adda addaa itti dhuftee yookaan miidhaan adda addaa fatanaan adda addaa isaanirra jirtu kan namni gidee arke nama rifachiisu namuu akka isaanii san ta'uu hin feene yoo arkaa ijaatti gar dadhaboo isin keessa jiran miskiina isin keessa jiran faqiira isin keessa jiran warra irru jechuun qaamonni isaanii irru haala adda addaatiin fatanaan adda addaa itti baay'attu miskiina dadhaboo isin keessa jiran isaan saniini nusraa rabbii argattanii jaan ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam بل هل ترزقون سايسن رزقمتني يا بر الجمال ربي ترزقون هل رزقمتني جتشو بر إسن رزق ما ونركتني سلا أكا مالتين يو أكا دبو إسن كيس جرسل ربي لاليتي سببا ساني تن رحمة سنيف قدا غرو يو أغرتي إساني من خوار كاقبو إسا وإلي أركاك دبن ور ربين سببا ساني تن نما رزقو دبا إسن كيس جرسنيني yoo argaa ijaattillee isaan ammoo ifargaan qaban saniif duniyaa tanaatu haalummaan isiitu akkasii kan sababa isaaniitiin razaqamtu isaan sanii duuboo watunsaruuna gargaarsa yoo barbaaddes dadhabaa akkasiisan dadhaboo isin keessa jiru isaan saniini gargaarsumaahu rabbirraa waan irratti gargaaramuu barbaaddu san irratti argatta namni rabbirraa gargaarsa barbaadne hin jiru saniif karaan gargaarsa maali yaa argamaa rabbii karaan gargaarsa rabbii itti argannu kunoo dadhabaa isin keessa jiru isaan saniini gargaarsa argan isaanin akkami gargaarsa argan dadhabaa isin keessa jirutti tola ooluudhaan dadhabaa isin keessa jiru isaan san gargaaruudhaan akkuma beekamu waan adda addaa yoo manni irratti jige mana irra jaaruudhaan yoo niifi maal waan inni qabu san duraa tuquu dhabuudhaan miidhuu dhabuudhaan hanga inni irra jiru dadhabina sanii wajjin san duraan tuqin isaan san tu'inaan balaa biraatu isin dhufaa beek sababa rizqii illee itti namarraa muramtu dadhabaa nama keessa jiru miidhuu isaan san gargaaruu dhabuu isaan san daangaa dabruu isaan san cunqursuu isaan san zallamu namni dadhabaa san zallamu sababa saniin rizqii illee namarraa muramti maali isaani sababni rizqii jechuu maddii wanni sababa rizqii namoonni itti razaqamuuf warri sababa tahu rabbi biratti warri sababa tahu rizqii rabbiirraa hulaa rabbii kan ittiin banatan hulaa rizqii rabbii kan ittiin namaaf banamtu dadhabaa san isaan san eega taate isaan san tola itti ooluun hulaa rizqii sanillee ni ballisti jechuudha gargaarsa rabbiirraa nuu dhufu sanillee nuuf guddisti gargaarsi rabbiillee dacha dachaan akka nu wajjin tahu nuuf gooti faallaan isiitis akkasuma ummata dadhaboo nama keessa jiran san isaan san tuffachuu fi isaan san miidhuun isaan san zallamuun sababa rizqiillee nama dhiphachuuti sababa akkasuma gargaarsi rabbiillee namarraa ka'uuti yoo kadhattillee du'aa'iillee sirraa qeebalamuu dhabuuti jechuudha isaan san miinaan du'aa'iilleen maal gargaarsa rabbiitii isin argattu yoo gargaarsa rabbii barbaadde isin argattu hulaan gargaarsa rabbii ittiin argatan dadhaboo nama keessa jiru saniin eega taate isaan san miidhuun hulaa gargaarsaaf irraa cufuudha saniif dadhaboo yeroo hedduu namni nama mul'ata qabuu fi dandeettii qabuu fi qabeenya qabu je'eeti saniif jecha dadhabaa miidha gaafa ati dadhabaa miite gargaarsaan barbaadeetteeti silaati miite balaan biraa si buutee jechuudha namuma bofa mataaf hin mareetu gongoma gargaarsaan argattu jechuudha rabbirraa isa dadhaboo nu keessa jiru isaan san gargaaruun isaan san cinaa dhaabbachuun maali hulaa gargaarsaa rabbirraa hiisi dacha dachaadhaan argachuudha
يوم سنقفا هلا رزقيتيس أكنا ما بنمتو أرجتشو رب الراي يو أمونتي هلادنا أكمل جفمتي إسان سميدون إسان سنتكون هلادنا في دراجة فودات سنيف ورا هلا غرغار سافر راجة فومي هلا غرغار سالة بنت ربنا عقد هلا رزقيتيس ورا في راجة فومي هلا رزقيتيس ورا بنت عقد ربين دنيا تنا خيسا نما خنا عداد قديتومي خان ددبا قدي خان دنديتي خنف خان مسكينة قدي خان كبينيا خنف أتي كبينيا قبضسن سبب ما كبينيا خيتي سنو التنجرات جتو خربي التنجرات جسو سببا ددبا سنبران دابجوت يو أمواتي كبينيا سنين ددبا بران دابني كبينيا نيس بركاسين أركتو كبينيا نيس سهركا إلي قديمات ديما سنيفي نمني نما غرغارو جزم هنداو أي صدقاتو دانيس تاتو أبيني ساسا دران الرتي يرجما ربي صلى الله عليه وسلم ما نكس مال من صدقة سببات صدقاتو ددبا نما سلا حقا قرأتو جنا دابتوتين ونياتي قوتو سن كبيني اللي سران الرستو ورّا خرا خناس بيه ربنا أقول جزيه هندا كبيني مسامو قفوسون تهين كبيني ما قبض سنو خني dadhabaa jinaan dhaabbadhu dadhabaa sani kan namni dadhabaa siin jedhu qofa osoo hin tahin barbaadi ollaa kee meeqaa jira ollaa keetii fi hunda rahima keetiis ittiin maxxanfattu ollaa keetiis ittiin gargaartu cinaa ittiin dhaabbattu tanaani kanaaf icciitiin gargaarsa rabbii dadhaboo nu keessa jiru cinaa dhaabbachuudhaan jechuudha ay نموتان أتي جزيني في الأرض أمتا أي من ترونه ضعافا كأصحاب الفقر والمسكنة وآل الآهات وكبار السن خيساون ما أمري لانيس نما قداتي غرغار سنما ألا في خيسان قبني خكسيسا لالتي يو غرغارو دنديس غرغارو يون دنديني نما غرغارو يو أغرت اللي برباد دي في غرغارا جتشوني كنا دابتشو أمري لان نما قدات نما غرغارون قبو نمنو خوني خان فرا قبا فرا على قبا خغر غارو قبا خفرا سلام قبني خخيسايس قلين قبني جرا أمني كسيسوني ددبو نما خيس جرو إسان سنتنا دابتي حال سان اللي تفقد غوتي غرغارو دعفاؤكم جيبه خان ما فديواتو ددبان فالان ددبا نما خيس جرو غرغارو حال من تنا الرجل خيس جرو yoonii fi namni jechuudha akka humna qabuun wal nyaatu taate wal miidhu taate wanni balaa nama fidus waan san jechuudha gargaarsa rabbiillee namarraa oofu sanii fi isaan san miidhuun waan balaa saffisaa nama fidu jechuudha dadhaboo nama keessa jiru san miidhuun akkamitti isaan dadhaboo nama keessa jiru san dhiisiiti namootuma abbummaan fadheefu yoo wallamame yoo miidhame ittaquu da'watal mazluum jaan ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam du'aa'ii nama wallamame eeggadha jaan namni wallamame namni ati miite jechuudha humna qabaachuun haa taatu qabeenya qabaachuun haa taatu ati miite jechuudha ati akka malee goote du'aa'iin namni san si kadhatu eeggadhu jaan du'aa'iin san banaadha jechuudha hulaan isiidhaa banaafi wanni takkalleen hin deebisu jechuudha abbaa fadhe haa ta'u namni ati miite san kaafira haa ta'u kanuma fadheehu du'aa'ii nama wallamamee je ka fadheehu taanaan kana je addaan hin qonne du'aa'iin nama wallamamee kanuma fadheehu haa ta'u fadhu dadhabaa ta'a fadhu qabaataa ta'a namni miidhame yoo du'aa'ii si godhe daaraa si godha jechuudha si miidha if eeggadhuu nama miidhuurraa saniif du'aa'ii nama miidhamee irraa if eeggadhaa jaan du'aa'iin san qeebalamtu waan taateef nama hin miidhinati saniif nama miidhuurraa nama takkaatu hayyuu wayitii maal jee abbaa qabeenyaa guddaa ture namni sun maal jee wallaahi je'ani rabbi rahmataa godhuufi Hussein je'aniini an zaalima ta'ee du'uurra mazluuma ta'ee du'uutu irra naaf caalaa je saniin irra filadhaa je akkam jechuudha akka kun bar wanni je nama miidhe tahee du'uurra namni miidhe tahee du'uutu irra naa wayya saniin irra filadhaa je ni nama qabeenya qabu supermarket guddaa jidda keessaa nama qabu jechi isaa sun hedduu nama keessa gallaaleef ati nama kun ka khayra ibnu aadam jaan ilmaan aadam irraa tokko zaalimaa tokko mazluum kaan ta'ii khadallama mesan ta'u filadhu malee khadaalimaa san ta'uun filatini
nama miidhame yoo taate miidhaa teessan rabbiinis lafatti hin dhiisu. Namni tokko nama miidhee rabbiin miidhaa san lafatti hin dhiisu. Waan kana aqliidhaan itti dhaqqabuu tura warri dura tabre. Akaakuun ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam akhiraan jiraachuu aqliidhaan itti dhaqqabe. Akkamitti dhaqqabe? Namoota nama ballame hunda rabbiin irraa kafalee jira jedhe. Abalu faadha hojeen gaafa akkanaa rabbiin irraan kafallee jeen. Abalu faadha hojaaniin akaakuu ergamaa rabbiitiin jaanii bare sallallahu alaihi wasallam. Abalu faadha hojeen gaafa akkanaa rabbiin irraa kafalee jira jeen. Abalu faadha hojeen gaafa akkanaa rabbiin irraa kafalee jira jeen. Eegana barbaade abalu faadha osoo irraan kafalamin du'an kaajeen. Nama miidhanii isaan warra nama miidhe. Qaala eegana taa'ee akkas taatu jee. Guyyaan takka numa jira jee. Eega du'an booda bikki namni nama miidhe. Nama miidhe miidhaa isaa saniif itti gaafatamu miidhaa inni miidhe saniif irraa itti kafalamtu numa jirti je beeka osoo ergamaan rabbiin argamin dura sallallahu alaihi wasallam. Maaliin itti dhaqabe? Arraan tana namni tokko yoonii fi duniyaa tanarra nama zallame nama miidhe miidhaa inni miidhe san duniyuma tanarrattuu rabbiin ni kafalaafi hedduu numa deebitiif duniyuma tanarrattuu aljazaa min jinsil amal akkuma ati nama goote san godhamuuf teessaatiis. Lakkii bar warri haalli san irraan kafalinii jira rabbiin jennaan gaafa takkaa dhufa akhiraa jira jechuudha. Isaan osoonii fi akhiraa jiraachuu ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam ergamee ittiin himini akhiraan jiraachuu miidhaarra dhaabbatanii aqliidhaan itti dhaqqabanii duuba nuti yoo akhiraan nu himte re'eettiin gaafa qabduu jirte rabbiin re'eettii san irraa kafalachiisee ichi boodaan kuunu turaaban jaanii biyyee ta'a jaanii jechuun eeganuu himamte yoo duuba hadiisa keessatti saniif wanni guddaan akkuma fedhe utaanaan ati nama miidhuu hin filatin miidhamuu filachuu qabda nama miidhuurra maaliif nama miidhuun sani sababaa halaakaati jechuudha du'aayin nama ati miitee sanii sikkee balamti waan ta'eef jecha nama miidhuun filatini yoo nama miidhuu fi miidhamuun see wal dhufte miidhamuu filadhu malee nama miidhuun filatini akkas jetti kuno shari'aan yoo namni tokko nama miidhii jee nama miidhuu sanirra si dirke miidhaa namaa san hin gaggeessitu ati miidhami malee miidhaa waan ifin hin feene maaliif namaan fee jetti shari'aan waan ifin hin feene naman fadhin jetti saniif miidhaa san ati ifiif miidhami malee naman miidhin jetti wanni dhabama nama godhu waan akka dubbannee kana miskiinatti roorrisuu miidhuu vallamuu saniifi zulmiirraa warra of eeggatu rabbi nu haa godhu. Haya yoonii fi dadhaboodhaan gargaaramtan jee ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam dadhaboo isin keessa jiruuni razaqamtan jee rizqummaan teessanuu isiniif bal'atti ulaan rizqii teessaniitu kan banamtuun dadhaboo isin keessaatiin jee kan ammas gargaarsa rabbi irraa ittiin argattan isaan san kuni dadhaboo nu keessa jiru kuni akkanumatti dadhaboo ta'uu isaaniitiin nu keessa jiraachuudhaan sababa sanii namni razaqam garuu isaan sanitti tola ooluun rizqii sanillee maal gooti dacha akka taatu gooti gargaarsi rabbiilleen akka nu wajjin jiraatu dacha gooti kan faallaan isiitoo isaan san miidhuun nama biraa miidhuunuu hamtuudha dadhabaa nama keessa jiru ifiif hojii kan rakkoo keessa jiru rakkoo gubbaan rakkoo rakkisuun miidhuun hamtuudha jechuun waan daaraa nama godhu jechuudha saniif waan sanirraa rabbiin warra if eeggatu rabbi nu haa godhu. Isaan san miidhuun hamtuudha yeroo takka namni wayii dullattiidha dullattii nama goojjoo xiqqoo takka qabdi goojjoo isiidhaa san duraa diigeeti fooqii bareedduu takka jaarateetii osoo isii saniifis bikka hin kanniniif bikka hin godhiniif jechuudha osoo isii saniis ala baasee roobni itti roobe kana isinis yaa rabbii kiyyeetti an humnan qabu jette dullattiin an humnan qabu isaan humna qabna qabeenya qabna ja'aniiti kuno alanna baasanii humna qabanii fi qabeenya qabaniin alanna baasanii yaa rabbii kiyyaan si maleen qabu humnaa fi qabeenyaaf waa takkaas hin qabu yaa rabbii isaan humna isaanii nagarsiisanii atiis humnatee nagarsiisii jetteen addunyaa tana bar khaaliqumaa torkaa qaba isumaatu olii qaqqaba saniifi wanni takka wanni rabbi duubaa shaqamsitu hin jirtu hoggaa isiin akkas jettee halkan booche rabbitti kaatee yaa rabbi humnatee nagarsiisii akkuma isaan humna isaanii narra mul'isan kanatti humnatee atis irra mul'isi